laayikii 10 sheerii 10 warroonni maatii hin taanetti immoo maatii ta'aa fi jajjabeessa bukkee dhaabbadhaa jechuudha. Mudannoon biyya Arabaa kaa baay'eedha akkuma beekamu jechuudha. Isaan keessa garuu haga ammaatti wanti ani hin raafanne tokko yoo jiraate akkuma jalqaba biyya Arabaa dhufeen jechuudha. Yeroo sanii fi akka ammaa kanaa miti jechuudha. Waan tokko iyyuu hin beeku yoo siin jedhu ibidda iyyuu osoo hin qabee ibiddi sun waan nama goonatti fakkaatu. Maaltu na mudatee guyyaa tokko mudannoo kan koo kana hin raafanne mukayyeefidha yookiin immoo waan qilleessa fidu kan jechuudha. Wanti qilleessa fidu kun manni nuti rafnu mana isaaniiti irraa alatti xiqqoo siqee jira jechuudha. Bakki nuti itti garuu maura fi maaxafaan eessa jiraa? Kushnaa keessa jiraa jechuudha. Mukayyeen nuti kutaa keessa rafnu guyyaa tokko tabalaashee jechuudha. Hin boba'e innaa boba'u Saudi Arabiyaatti jechuudha. Innaa boba'u yeroo sanii fi ani lubbuu kan koo baafachuuf jecha uffata malee yoon isin hin jedhu uffata halkaniitiin haadhibee jechuudha. Abbaan mana sanii nama guddaa isa mukayyee fi karabaa gubatu dhiiseeti anaan jechuudha. Haraam uffata uffadhu qullaa dhaabbatta anaan jedhet anaan uffata narratti darba jechuudha. Angaruu yeroo sanitti waan tokko natti hin beekamne, waanuma tokko irraa natti fakkaanne osoo miti uffata gabaabaa uffadheeti miti osoo yeroo sanitti qullaadha dhaabbadde waan tokko natti fakkaatu. Maaliif an lubbuu kan koo karabaa waan sodaadhu jecha lubbuun natti dhuftee jirti jechuudha. Innaa isa kana yeroo baay'ee hin irraanfadhu jechuudha. Ashama harka fuunee jiraa jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoota warroota Raashaad Faanoos Tuubee jalatti warri argamtan akkam keessan nageenya badhaadhaan isiniin jira. Ana buletiin kan keessan nagaa footi. Galata Waaqayyo. Har'a mana sa'aatitti gaaffii deebiidhaan argamee kan jira. Gamanumaan gara gaaffii kan gootetti itti darbaa jechuudha. Gaaffii tokkoffaan ati eessatti dhalatte yookaan immoo intala eessatti jedha. Ani intala ifaati jechuudha. Gaaffii lammaffaa jireenya kee of fuulduratti maal yaadda osoo yuutuubni si guddate jedha. Dhugaa dubbachuu fi osoo yuutuubni kee guddate jireenya koo gara fuulduraatti maal yaada beektani? Namoota harka qalleeyyii fakkeenya warroota qaama miidhamaa ijoollee haadhaa fi abbaa hin qabne gargaaruu yaadaa jirti. Gaaffii sadaffaa heerumtee jirtaa jedha. Gaaffii afuraffaan ammeessa jirtaa naan jedha. Amma kanan jiru biyya jaalalaa Yuunaayitid Arab Emireetiin jira Dubaayi jechuudha. Shanaffaa biyya Arabaa gaafa dhuftu maaltu si mudate jette. Mudannoon biyya Arabaa kaa baay'eedha akkuma beekamu jechuudha. Isaan keessa garuu haga ammaatti wanti ani hin raafanne tokko yoo jiraate akkuma jalqaba biyya Arabaa dhufeen jechuudha. Yeroo sanii fi akka ammaa kanaa miti jechuudha. Waan tokko iyyuu hin beeku yoo siin jedhu ibidda iyyuu osoo hin qabee ibiddi sun waan nama goonatti fakkaatu. Maaltu na mudatee guyyaa tokko mudannoo kan koo kana hin raafanne mukayyeefidha yookiin immoo waan qilleessa fidu kan jechuudha. Wanti qilleessa fidu kun manni nuti rafnu mana isaaniiti irraa alatti xiqqoo siqee jira jechuudha. Bakki nuti itti garuu maura fi maaxafaan eessa jiraa? Kushnaa keessa jiraa jechuudha. Mukayyeen nuti kutaa keessa rafnu guyyaa tokko tabalaashee jechuudha. Hin boba'e innaa boba'u Saudi Arabiyaatti jechuudha. Innaa boba'u yeroo sanii fi ani lubbuu kan koo baafachuuf jecha uffata malee yoon isin hin jedhu uffata halkaniitiin haadhibee jechuudha. Abbaan mana sanii nama guddaa isa mukayyee fi karabaa gubatu dhiiseeti anaan jechuudha. Haraam uffata uffadhu qullaa dhaabbatta anaan jedhet anaan uffata narratti darba jechuudha. Angaruu yeroo sanitti waan tokko natti hin beekamne, waanuma tokko irraa natti fakkaanne osoo
miti uffata gabaabaa uffadheeti miti osoo yeroo sanitti qullaadhee dhaabbadhee maa tokko natti fakkaatu maaliif an lubbuu kan koo karabaa waan asoo dhaabbii jecha lubbuun natti dhuftee jirti jechuudha. Innaa isa kana yeroo baay'ee hin irraanfadhu jechuudha. Jaaffaa biyya Arabaa dhufuu keetti ni gammadda moo ni gaddita? Biyya Arabaa kana dhufuutti dhugaa dubbachuuf hoo ta'e nan gaddasi nan gammadas. Bakki nan isatti gammadu isa daree taa'ee yookaan immoo kutaa taa'ee baradhirra isan biyya Arabaa kana dhufee baradhetu caalu jechuudha. Maaliif manni Arabaatun yookiin manni namaa biyya Arabaatun anaan mana barnootaa kiyya osoo hin jedhiin nan danda'a jechuudha. Isin galee ennaa hin gaddi taa'ik bakka jedhu sanittis nan gaddas nan gammadas. Maaliif hin gadda? Sababa biyya kana dhufuudhaan tarii waan baay'ee dhabuu dandeessa. Isin galee ennaa nan gammadas nan gaddas jechuudha. Torbaffaa, jireenya kee keessatti maal osoo taate hawwitaa jedha. Jireenya koo keessatti osoon haadha qabeenya ta'e nan hawwa jechuudha. Kanas immoo maaliif nan hawwa? Haadha qabeenya osoon ta'e maaliif nan hawwa beektanii? Nama gargaaruudhaaf jechuudha. Maaliif bakka osoon qabaadhee nama gargaaree nan haadha qabeenya ta'uun hawwa jechuudha jireenya koo keessatti. 8ffaa, shamarran takka osoo heerumtee gammaddi moo kophaa siituu iddoo kophaa teettee gammaddi? Ani kaayi amma shamarreen takka osoo heerumtee gammaddi moo osoo kophaa taatee gammaddi? Ani amma akka kan kootitti dhugaa dubbachuuf yoo ta'e osoo kophaa ta'ee hin gammadu jechuudha. Maaliif nama hunda irratti osoo hin ta'in nama tokko tokko irratti gaafa heerumtu akka kophaa san ta'uu dhiisuu dandeecha firiidamiin argattu? Siinii galaan dhiirri tokko tokko ana jalatti buli kan siin jedhu fa'aatu jira waan ta'eef akka kan kootti osoo kophaa ta'ee akka kootitti jechuudha osoo kophaa ta'e hin gammada. Isni galee gariin isaanii immoo osoo heeruma ni gammaduu danda'a waan ta'eef an akka yaada kan kootitti malee akka shamarran hundaatitti deebisuu hin danda'u jechuudha. 9ffaa, shamarran osoo hin heerumin biyya Arabaa deemte hoo maal dhaamta feetti? Shamarran osoo hin heerumin biyya Arabaa deemaniif wanti ani dhaamuuf hoo jiraate galaa heerumaa maallaqni yookaan immoo qabeenyi fixeessa hin baddisi hin argamti garuu umuriin tan teenya yoo nurraa deemte deeffachuu hin dandeenyu. Qabeenya biyya keessas teenyee argachuu waan dandeenyuuf birriidha jettanii yookaan immoo qabeenya huranna jettanii yeroo keessan of jalaa hin dabarsiina. Galaa heerumaa jechuun hin barbaade jechuudha. 10ffaa, jireenya kee keessatti maaltu si gaddisiisaa? Jireenya koo keessatti wanti yeroo baay'ee na gaddisiisu, wanti aga har'aatti na gaddisiisu illee yoo jiraate jireenya koo keessatti jaalallee koo akka lubbuu kan kootitti jaaladhu, humnaa ol kanan jaaladhu, dhabuu kan kootti nan gaddaa jechuudha yeroo baay'ee. 11ffaa, mudannoo ati hin daganne hoo maali? Isumaa mudannoo ani hin daganne si himeen jira. 12ffaa, ijoollummaa kee akkamiin dabarsitee jedha? Ijoollummaa kan koo haala bareeda tokkoon dabarse. Osoo amma faa sa'aatii kanatti maal ta'a osoo gara haadha kootti deebi'ee indeganaa dhaladhee na jechisiisa jechuudha. Haala bareeda nan dabarse ijoollummaa kan koo. Yeroo barumsa barattu jaalallee meeqa qabda? Gaafiin kun abbaa manaa kan kooti walitti nana quufoo ta'e malee akkanumaan miti jechuudha. Akkuma beekamu kan yeroo barannu sanitti umuriin amma irra jiru kanaa fi umuriin yeroon baradhu tokkoo miti. Maaliif yeroo sanitti sammuun kan kooti illee bal'isee yaaduu dhiisuu danda'a? Bakka jira miti ree bakka zimmittee tuma akkuma yeroo tokko tokko dhiironni bara kanaa godhasaan dandee akkas gochuu hin danda'a. Sanis kana jira miti ree kana waan irra darbees hin jedha. Jaalalli si qabee beekaa? Jaalalli si qabee beekaa? Jedhe yoo si qabee maaltu si dhagame? Jaalalli na qabee beeka. Jaalala jechuun dhibeedha dhugaa. Dhibee caalu jaalalli dhibeedha. Yoo nama jaalatte san hin arganne
dhugaadhubachuuf dhibee jechuudha. Okay? Jaalattee nama jaalattu san yoo argatte yoo wajjin jiraatte haala sitti tolaa haala nama gammachiisaa osoo qabeenya qabaachuudhaan yoo baatte nama jaalattu san faana jiraatte haala baay'ee ta'e tokkoon si gammachiisaa sitti tola jechuudha. Gee yoo kan jaalatte san argachuu baatte immoo dhugaa dubbachuuf yoo ta'e dhibee bashitaa baqa dhibeedha. Na qabee akkasuma jechuudhumaa fi hordoftoota kiyyaaf maaf dhaamtaa maal dhaamtaa fi jedha gaafiin dhumaa'e hordoftoota keetii wantin ani dhaamu yoo jiraate laayikii godhaa fi sheerii godhaa fi warroonni maatii hin taaneefis immoo maatii ta'aa fi jajjabeessa bukkee dhaabbadhaa jechuun hin barbaada. Gaafii kiyya kanoo haaluma kanaan deebisee fixee jira. Vidiyicha kana haga dhumaatitti daawwadha.